Himuu deema. Ahlu beeyti nabii, haaskaan nabii maal haa je'amu? ويحبون أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ahlu sunna wal jamaa'aan haaskaa nabiidhaa ni jaalatan. ويتولونهم. Ni aanteeyfatan, nama fi godhatan. ويحفظون فيهم. Wasiyyaa dhaamsa nabiin isaan keessa dhaamees ni tiifatan. حيث قال. Ogujee nabiin. يوم غدير خما. Yawma Ghadiiri Khummiin jechuun guyyaa laga Khummii jedhaniin. Laga Khummii tokko gaaf tokko nabiin maal jee? Uzakkirukumullaaha. أذكركم الله في أهل بيتي. Uzakkirukumullaaha, aboo Rabbiiniin isin hadara. Haaskaa kiyya. Haaskaa kiyya. Quba qabaachuu, haqa isaanii eeggatu, Rabbiiniin isin hadara jee. وقال أيضا للعباس. Adeera isaa Abbaasiin akka jee. وقد اشتكى إليه. Abbaasiin nabi himate gaaf tokko. أن بعض قريش. Gariin Qureeshiidhaa warra Banii Haashim ni fageeysanii. Gariin Qureeshii warra Banii Haashim kanan fedhan jeen. فقال. Jee. والذي نفسي بيده. Rabbii lubbuun too harka isaa jirtuun kakanne. لا يؤمنون. Hin amanan. حتى يحبكم. Is hamma isin jaalatanitti. لله ولقرابته. Lillaahi, Rabbii jecha. Waliqaraabatii, dhaloota kiyyaa jecha. وقال. Jee. إن الله اصطفى بني إسماعيل. Ilmaan Ismaa'iil Rabbiin ni marate. واصطفى من بني إسماعيل كنانة. Ilmaan Ismaa'iil irraa warra Banii Kinaanaa marate. واصطفى من كنانة قريشا. Warra Banii Kinaanaa irraayis Qureeshiidha marate. واصطفى من قريش بني هاشم. Qureeshii irraayis Banii Haashim marate. واصطفاني من بني هاشم. Warra Banii Haashim irraa na marate anis. Ni aanteeffatan, ni jaalatan. أمهات. Haaskaa nabiidhaa ni jaalatan. Haawwan muumintootaa kan ta'an samaal godhan. ويؤمنون بأنهن أزواجه في الآخرة. ويؤمنون, ni dhugoomsanii, haaskaan nabii, nadhoon nabii ta duniyaa tuni akhiratti illee nadhuma isaati. خصوصا خديجة رضي الله. Keessaa'uu Khadijaa fa'a. أم أكثر أولاده. Haala irra hedduu ilmaan nabii kan taate kaa Khadijaan sun. وأول من آمن به. Dura nama dhalaarraatti amanee kan taate. وعضده على أمره. وعاضده, dura nama nabii jabeessee gargaaree fi kan taate. على أمره, diinsaa irratti. وكان لها منه المنزلة العالية. وكان لها, Khadijaa tanaaf nabii irraa darajaalee dheertuudha qabdi. والصديقة بنت صديق. Taanii ammaa Siddiiqaan tala Abii Bakri Siddiiqi. التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم. Ka Rasuulli jeen. فضل عائشة على النساء. Caalmayni Aayishaan dhalaa caaltu. كفضل الثريد. Akka caalmaya laaffisoo marakaa. على سائر الطعام. على سائر الطعام. Cufa waan nyaatanirraa ka caalu jechuudha. ما شجر بين الصحابة. Waan idduu sahaabaadhaa dhufe kam goona. ويتبرؤون من طريقة. ويتبرؤون, نقول كلاوان، أهل السنة والجماعة نقول كلاوان. من طريقة الروافض. Karaa raafidaa, warra sahaabaa nabii jibbu. الذين يبغضون الصحابة. Sahaabaa nabiidhaa ka jibban. ويسبونهم. Sahaabaa nabii ka arrabsa. ومن طريقة النواصب. Xariiqaa nawaasibaa irraa ni qulqullaawan, warra aalii beeytii ka Rabbii godhu. الذين يؤذون أهل البيت بقول. Aalii beeytiidhaan miidhan, jechaani miidhan, dalagaani miidhan. ويمسكون. If qaban ahlusunna waljamaa'aan. عما شجر بين الصحابة. Waan idduu sahaabaa walit dhufe takkaa'uu arkame takkaa'uu walin laaqame keeysatti jira. ويقولون. Ni jaan. إن هذه الآثار المروية. إن هذه الآثار المروية jechu, hadiisni odeeyfamaa ta'e kuni. في مساويهم. Eeybii sahaabaa ka dubbatu kuni. منها. ما هو كذب, waan kijibaatii jira. ومنها ما قد زيد فيه. Waan itti ida'anii irraa hir'isanii jira. وغير عن وجهه. Karaa isaarraa ka jijjiiramee jira an dhugoomsinu. والصحيح منهم فيه معذورون. والصحيح, sahiihin, منه, hadiisa sunirraa, هم, ummanni, فيه, isa keeysatti. معذورون. Dhiifama godhamuudhaafi. إما مجتهدون منصفون. Takkaahu warra mala dhawatee haqa qunnamu. وإما. إما مجتهدون مخطئون. Takkaahuu ammoo warra mala dhawateenis haaya. مع ذلك. وهم أهل السنة والجماعة كني مع ذلك وان دبري وجن. لا يعتقدون. هيادا. أن كل واحد من الصحابة. كل تقو صحابانا. معصوم عن كبائر. معصوم تيفما يادا غرغدا دليتي في تذكا دليت الراولا صحابان درجة قدو قبدي هاجنو ناما أمو دلي غرغدو تذكو صدل الدنيا قبدي تيفامون دنديسو يجو. وتجوز عليهم الذنوب. بل تجوز نمالتي عليهم صحابان رتني مرت دلاون. في الجملة. Ati magalettu dilaawun ni malaa. ولهم من السوابق. Ammoo sahabaa tanaaf gara imaanaa durfamuurra. والفضائل. Daraja adda addaarra. ما يوجب مغفرة. Waan sabachiisuu jira araarama. ما يصدر منهم. Waan isaanirraa dhufuu laal imaana ganamuu fi darajaa hodduu isaan qaban laaluudhaan badii isaan dalagan hunda tanumaa jecha araarama rabbiin irra dabra. إن صدر. Yoo har'aa dhufan badiin. حتى إنهم يغفر لهم من السيئات. Badii balleessaa hunda dhiifamaa godhamaafi. ما لا يغفر لمن بعدهم. Waan sila araaramnu hin godhamne nama isaan boodaatiif. لأن لهم من الحسنات. Li'anna lahum sahaboowwan kanaaf dalagaa gaggaariirra. التي تمحو السيئات. Ta badii balleessaa namarraa hedduu jira. ما ليس لمن بعدهم. Haquu nama isaan boodaatiif kan hin ta'in. رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jecha nabiidhaatiin ragga'ee jira. أنهم خير القرون. Sahaabaan caalaa qarniidhaatii gizee caaltu. وأن المد من أحدهم. Ee kun caalaan keessan qarniidha, eegasii warra na aanu, eegasii warratti aanu, eegasii warratti aanu kajee baanaa. وأن المد من أحدهم. Muddiin takkaan isaa tokkoon isaanii sadaqaa kannuutu. كان أفضل من جبل أحد ذهبا. إذا تصدق به yogguu kannate sadaqaa كان أفضل caalaa tagaara uhudirra. ممن بعده. ذهبا ji'a dhahabaatti. ممن بعدهم. Nama isaan boodaatirra. ثم إذا كان قد صدر. Yoo ka dhufe ta'e. من أحدهم ذنب. Tokkoo sahabaarraa badii balleessaa dilii yoo dhufe. فيكون قد تاب منه. Karraa toobbate ta'e. أو أتى بحسنات. Takkaa'uu toltuu hamtuu sun hayxuun ka dhufe ta'e. تمحه. Ta hayxu taateen kan dhufe ta'e. أو غفر له. Takkaa'uu dhiifamni godhameef. بفضل سابقته. Waan dura amanee durduun jala deemee jecha. أو بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم. Takkaa'uu magantaa nabi Muhammadiin. الذين هم أحق الناس. Shafa'aa nabii san sahabaatutti haqa. بشفاعته صلى الله عليه وسلم. Magantaa nabiitti. أو ابتلي ببلاء. Takkaa mokkorame immoo mokkorriidhaan. بالدنيا. Duniyaatti. كفر من به عنه. Isiidhaan irra dabramaafi. فإذا كان هذا في الذنوب. Badii balleessaa keessa tokko ta'e immoo kuni. المحققة. Ta hubanne keessatti. فكيف الأمور. Amriin biraa akkami? التي كانوا فيها مجتهدين. Amriin isaan keessatti ijtihaada godhatanii keessatti qaxan akkami? إن أصابوا. In asaabuu yoo haqa qunnaman. لهم أجران. Harka lama sawaaba harkatan ijtihaadaa fi qunnamuu san irratti. وإن أخطأوا. وإن أخطأوا yoo dogongoran ammoo. فلهم أجر واحد. Sawaaba tokko harkatan ajira ijtihaadii mala dhawachuu sun. والخطأ مغفور. Dogongorri isaanii dhiifamaafi. ثم إن القدر. ثم إن القدر، ثم إن القدر جي. قدر. Qalikiin. الذي ينكر من فعل بعدهم. Dalagaa garii isaanii irraa ka jibbamu. قليل نذق مغفور. قليل waa xiqqaasho نذر waa xiqqaasho مغفور dhiifama godhama. في جنب فضائل القوم. Darajaa sahabaan qabduun hogguu olin laalan ka. ومحاسنهم. Toltuu sahabaan qabduun hogguu olin laalan badiin isaanirraa argamtu dhiifamtumaa'u. من الإيمان بالله ورسوله. Rabbi rasuula amanuufa. والجهاد في سبيله. Karaa rabbii keessa qabsaa'uufa. والهجرة والهجرة gara nabii godaanuufa. والنصرة. والنصرة diinii tumsuufa. والعلم. النافع. Ilmii bagaa nama fayyaddu baratanii nama barsiisuu fa. والعمل الصالح. Dalagaa gaarii fa. ومن نظر في سيرة القوم بعلم. Namni gallaale ammoo xabi'aa takka haala sahabaa namni gallaale beekomsan. وبصيرة. Wabasiratin bayaanaan namni gallaale. وما من الله عليهم به. Waan Rabbi nurra tola ooleen ka gallaale. من الفضائل. Darajoowwanirraa. علم يقينا. Dhugaanatti beeka. أنهم خير الخلق. Caalaa ummataati. بعد الأنبياء. Nabiyyoota boodaa caalaa nabiyyootaati. فكان ولا يكون مثلهم. Laakaana duriis hin taane ganaallee ta'uun taa'u akka sahaabaa. وأنهم صفوة. Wa'annahum safwatu ji. وأنهم الصفوة. Isaan qulqullee ummataati. من قرون هذه الأمة. Ummata gizee saniirraa qulqulliidha ja. التي هي خير الأمور. Khayrul umami ji. خير الأمم. Caalaa ummataa kan ta'an. وأكرمها على الله تعالى. Rabbi bira. بسم الله الرحمن الرحيم. Haya. كرامات الأولياء. Gidiraa gabrootaa jechuun gidiraa gabrootanii umuurun khawaariqu lil'aadati ghayru maqruunatin bida'wa nubuwwa. ومن أصول أهل السنة. Ammoo hundumaa ahlii warra quraanaa hadiisaa irraahi. التصديق بكرامات الأولياء. Gidiraa gabrootanii dhugoomsuun. وما يجري الله على أيديهم. Waan Rabbiin harka isaanii irra arkamsiisu dhugoomsuun. خوارق العادات. Waan aadaa kallafurraa laal waan duraan quba qabanii beekan kallafu jechu. في أنواع العلوم. Eenata ilmoowwanii keeysatti. المكاشفات. Walmukaashabaati harkaa Rabbiin nama garsiisu keeysatti. وأنواع القدرة. Ammallee eenata dandeeytii keeysatti. والتأثيرات. Bu'aa fiduu keeysatti. المأثور عن سالف الأمم. Kunoo akka waan dhufee faadhaa warra dabrerraa kan dhufe. في سورة الكهف. Suuratul Kahf keessa warra goda gaaraa san ka. وغيرها. Nama biraa ammaas. وعن صدر هذه الأمة. Ammaas awwala ummata kanaatti ka dhufe. من الصحابة والتابعين. Sahaabaa fi taabi'aa faa. وسائر في فرق الأمة. Ammallee ummata ga adda addaa hodduurra. وهي موجودة. Fiihaa ummata keessatti argamtu. إلى يوم القيامة. Hamma qiyaamatti numa jirti. فصل. Hii. اتباع آثار رسول الله. Karaa nabii jala deemuudhaaf haayamaadha zaahira wa baatinan. ظاهرا وباطنا. Zaahira baatinaaniis. ثم من طريقة أهل السنة والجماعة. Karaa warra quraanaa hadiisaarraa. اتباع آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faana nabii deemuudha. باطنا وظاهرا. Keeysaa gubbaanii karuma nabii deemuudha. واتباع سبيل السابقين الأولين. Karaa warra duraan dabreessa jala deemuudha. من المهاجرين والأنصار. Warra Makkaa Madiinaarraa karaa isaan dabarsan jala deemuudha. واتباع وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhaamsa ammaas nabiin dhaame jala deemuudha. حيث قال. Hogga je'e. عليكم بسنتي. Karaa kiyya qabadha. وسنة الخلفاء الراشدين. Karaa khaliifowwan kiyya qaceeloo kan ta'e qabadha. المهديين. Almahdiyyiina ilman wa amalan ilmii fi dalagaanis qaceeloo kan ta'e qabadha. Min baadii ay baada qawlii jecha kiyya boodan oo baada mawtii du'a kiyya boodan jechu. تمسكوا بها. Amma wanni qabannu quraana. Quraana irraa dhabnu hadiisa. Hadiisa irraa dhabnu jecha sahaabaati. Jecha sahaabaa irraa yoo dhabne immoo ijmaa'a ulamaati jechuudha. تمسكوا بها. Qabadha. وعدوا عليها بالنواجذ. Qarrinfoodhaan ciniinaa jechuun akka waan qarrinfoon ciniinan jabaattu jabeeffadha. Wanni qarrinfoo fi aawoodhaan ciniinan inuman baafattu ilkumaa caba malee. Quraana hadiisa karaa nabii karaa sahaabaa akka aawoodhaan ciniinaa qarrinfoon ciniinaa jabeeffadha jechuudha. وإياكم ومحدثات الأمور. Lubbuu keessan fageessaa waan guyyaa keessaa dhuferraa fageessaa ما لم يكن ثابتا بشرع من الله ولا من رسوله jechuudha. فإن كل بدعة ضلالة. Hundi baasaa madanaatu jallina. ويعلمون. ويعلمون أهل السنة والجماعة kun ni beekan. أن أصدق الكلام كلام الله. Irra dhugaan dubbii dubbii Rabbiiti. خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Caalaan kara'aa karaa Nabi Muhammad. Wayuusiruunaan kuni ahlu sahaabaan Nabiidha kalaama Rabbii dursan. Kalaama duraa bira. Kalaama waan nama tahee jechu asnaaf jinsii waan nama tahee dura jechu. Karaa Muhammadi qaceelloo Muhammad dursan. Karaa kullii namaa dura. Tanaafuu yaamaman. Warra Qur'aanaa hadiisaa ja'amaani. Warra wajji jiru ja'aniin. Wajji jiraachuun kun huwal ijtimaa'u wali qabamuudha. Diddiin isiidhaa al-furqaa jechuun addaa babahuudha. Haa ta'ulleedha lafziin jamaa'aa kuni maqaallee haa ta'u. Ummata wali qabame hawaasa tokkoofillee haa maqaa ta'u. Ijmaa'a walii galtee ulamaatiin gargar bahuun ka eega Qur'aanaa hadiisaatii walii galtee ulamaadhaatiin gargar bahuun aslii, hundee sadaffaati, daliila ragaa sadaffaati. Ka irratti irkatan ilmii fi diin keessatti. Wahum duuba sahaabaan kuni Yazinuunaan ni miizaanan, bihaadihil usuuli salaasa, hundee sadeen kanaani diin Rabbii shay'ii miizaanan laal. Qur'aanni je'ee ee, hadiisni je'ee ee, ijmaa'ni ulamaa je'ee ee akkasi fudhatan jechu. Jamii'a maa alayhi nnaasu. Cufa waan namni irra jiruu jara sadeen kanaani miizaanan. Min aqwaalin wa a'maalin. Ak jacharraa, dalagaarraa. Baaxinatin. Tan hin mul'anne ta mul'attu. Mimmaa lahu ta'alluqun. Biddiini waan diinin rarra'u taanaan jara sadeen kanaani saffaranii miizaanan jechu. Wal ijmaa'u alladhii yandabitu. Wal ijmaa'u walii galteen alladhii yandabitu beekkamu. Huwa maa kaana alayhi salafu saalihu. Waan sahaabaan taabi'inni duraa, taabi'inni lammaffaa, taabi'inni sadaffaa irra jiru. Iz ba'dahum kasura al-ikhtilaafu. Eega taabi'a sadaffaatii khilaafaa hoddummaate. Wantashara fil ummati. Ummata keeysatti inni faca'e. Maarreen ee khilaaf. Haaya. Al-amru bil ma'ruufi. Toltutti ajajanii hamtuu irraa dhoorkuudhaafi baaba. Summa hum ma'a haadhihi al-usuuli. Hundee kanaa wajjiniin ammoo sahaabaan Nabi'ii. Ya'muruuna bil-ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkari. Toltutti ajajaniiti hamtuu irraa dhoorkanii jechu. Alaa maa tuujibuhu ash-shari'atu. Akkuma shari'aan dirqama gootutti ja'a. Wa yarawna iqaamata al-hajji wal-jihaadi. Hajjiidhaa fi hajjii godhuu takkaahuu ammoo qabsaawuu kana ni yaadan. Wal-juma'i wal-a'yaad. Wal-juma'i jum'aa gaa dhaabuu fi wal-a'yaadi iida gaggeessuu ni yaadan. Ma'al umaraa'i. Daanyootaa wajji. Abraaran. Kaanuu aw fujjaara. Mu'mintoota tan qulqullii tahanii takkaahuu faasiqa tahanii jechu. Wayuhaafizuuna ni tiiyfatan jam'aa jum'aarra ni tiiyfatan. Walii yaaduu kana diinin yaadan laal walii yaaduu ummataa yaaduu diinin yaadan ni yaadan ma'anaa jecha nabi'ii. Mu'minni mu'mina akka isaatiif akka jaarmayaatii kajeessun yaadan. Yashuddu ba'duhu ba'daa gariin ka garii jabeessu jechu. Fakkiin mu'minaa wal jaalachuu keeysatti. Wa fii tawaaddihim ji. Wal jaalachuu keeysatti. Walii toluu keeysatti. Toltuudhaan wal quba qabaachuu keeysatti. Akkuma qaama tokkooti. Oggu humniti takka qaamarraa bakkattiin takka dhukkubde. Cufti qaamaatuu kan wal yaamu laydatti qaaxira jechu. Mu'mina jechuun akkuma humna nama tokkooti jechu. Waya'muruuna bissabri. Obsatti ajajan ammaasi. Indal balaa'i. Bakka balaatti obsatti ajajan Ahlusunna wal jamaa'aan kuni. Washukuri inda arraghaa'i. Hogguu bal'oodhaa Rabbiif galata galchuu je'a. Warridaa. Bimurril qadaa'i firdii hadhooytuu haa. Dubbii jajjabduudhaas ni jaalatan waan Rabbiin firdii godhe. Wayad'uuna ilaa makaarimil akhlaaqi. Wayad'uuna nama biraa ni yaaman gara haala gaariitti yaaman. Wamahaasinil a'maali. Dalagaa gaariitti yaaman. Waya'taqiduuna ma'anaa qawlihi sallallahu alayhi wasallam. Ma'anaa jecha Nabii yaadaniiti itti dalagan. Akmalul mu'miniina. Guutuun mu'minaa iimaanatti. Ahsanuhum khuluqan. Kanuma haalarra tolu jedhan. Wayandubuuna ilaa an tasila. Wayandubuuna ni yaaman ilaa an tasila maxxanfattutti yaaman. Man qaxa'aka. Nama si mure. Wa tu'tiya man haramaka. Nama si hoongeyseefis waa kannii je'an. Wa ta'fuwa amman zalamaka. Nama si zallamee si miidhees irra dabriif je'an. Waya'muruuna bibirril waalidayni. Haadha abbaa tolutti ajajan. Wa silatil arhaami. Rahima maxxanfatutti ajajan. Wa husnil jiwaari. Ollaa toluudhatti ajajan ollaa tola. Wal ihsaani ilal yataamaa. Hiyyeeysaafillee tola. Qabdan waa kannaafi, dhabdan mataa qaqqabadhaa je'an jechu. Wal masaakiini wa bni sabiili. Wal masaakiini dhabaa horiitiifillee tola. Hogguu hulaa dura dhaabbate waa sadaqaa kannaaf. Imaltuu karaa yaatus keeysummaa bulcha. Warrafqi. Warrifqi bil mamluuki gabraa toluudhatti ajajan. Wayanhawna anil fakhri. Dhaadannaarraa dhoorkan. Walkhuyalaa'i. Boonarraa dhoorkan. Walbaghyi. Zulmiirraa dhoorkan. Walistixaalati. Khalqii irratti ol tahuurraa dhoorkan. Bihaqqin aw bighayri haqqin. Haqumarraa qabaattuu irratti ol hin tahin. Haqa malettis irratti ol hin ta'in. Waya'muruuna bima'aalil akhlaaqi. Haala dhedheeraa haala gaggaariidhatti ajajan. Wayanhawna an sabsaabihaa. An sibsaabihaa minjalee haalaa, minjalee haalaarraa irraannaanee bakkayyuma gad taa'u, namayyumaa wajji deemu, dhalaa taatuus, iyyaala taatuus, bakka farshoo taatuus, bakka sharmuuxaa taatuus, bakka waan takka.